Hayyee kabajamoo daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii addaa ayyaana Faasikaa bara 2017 saayinfachuun dhaabbanni sabquunnamtii bulchiinsa Dirreedhaa dhaabbata gargaarsaa manguddootaa Meqedooniyaa waliin ta'uudhaan qopheessee isin biraan gahaa jirudha. Isinis nu daawwachaa jiraachuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa waahilli teenya Zufaan Marshaa barattoota baganaatii fi keessummaa okaa'uu abbaa amantaa waliin studio dhaabbata sabquunnamtii bulchiinsa Dirreedhaa keessatti gaggeessitee daawwannee dachaaneeti jirra. Kana malees ergaa ispoonsoroota keenyaa hunda dhaggeeffannee daawwannee walitti dachaaneeti kan jiru. Anwar gattaa'umaan si dadhabee bara. Oggii sirbichee banamu dhiichisuudhaaf bakka. Har'a ayyaanaami. Ayyaana. Abbootii keenya wajjin jirra waan ta'eef isaanis gammachiisuu qabnaa nutis gammaduu qabnaa. Daawwattoonni keenya waliis nu waliin gammaduu qabantu waan ta'eef. Asii ta'u hayyee asii ta'u. Gaa sagantaa teenya tan jiddugala gargaarsa manguddoota Meqedooniyaatti damee Dirreedhawaatti argamne gaggeessaa jirru. Itti fuftee jirti Meqedooniyaan magaalotaan 46 keessatti dameelee garaagaraa kan qabudha. Akkasumas illee manguddootaan 8,500 ol tahan jiddugala garaagaraa magaalaa garaagaraa keessatti argamanitti kan gargaaraa jirudha. Akkasumas egaa guyyatti qarshii miliyoona 5 ol ta'u baasii baasuudhaan miliyoona 2.5 ol baasuudhaan manguddoota garaagaraa gargaarsa isaan barbaachisuuf kan godhudha. Keessattuu manguddootaan gargaarsa addaa isaan barbaachisu daayipara kanneen fayyadaman akkasumas illee fayyaa isaaniitiin wajjin wal qabatee fayyaalessummaa isaaniitis eeguu wajjiniin baasii garaagaraa baasee manguddootaan kanneen daandii irratti rakkoo garaagaraatiin kufanii rakkoo garaagaraa keessa seenan gargaaruudhaan dhaabbata adda duree ta'uudhaan kan beekamu nama gargaaruudhaaf nama ta'uun gahaadha. Logoojuu qaba kan dhaabbata kana jalqaba hundeesse kabajamaa yookaan Dooktara kabajaa Biniyaam akka ta'e ni beekama. Gumaacha guddaa biyyoolessaaf gumaachee jira. Nama tola waggaadhaa yookaan akkas jechuudhaan badhaasa argachuu danda'ee jira kanaan duraas jechuudha. Badhaasni hoonu inumaatu itti hanqatahu. Egaa keessumattuu akkuma ati jette Anisa dhaabbanni kun manguddoota 8,500 ol dhaabbilee garaagaraa dhaabbilee 45 kanneen akka sadarkaa biyyoolessaatti jiran keessatti qabachuudhaan deeggarsa garaagaraa taasisuu irratti argama. Wayitaa ammaa kana akkuma beeknutti manguddoota tursiisuun manguddoota tajaajiluun hammam ulfaataa akka ta'e tilmaamuun kun waan ibsa barbaadu miti namoonni beeka. Kanaafuu manguddoota deeggarsa addaa barbaadan kanneen rakkatanii daandii irra galaa turan kanneen dhukkuboota garaagaraatiif saaxilamanii turan isaan sana fudhachuudhaan tajaajila fayyaatii fi tajaajila garaagaraa laachuudhaan if keessatti hammatee jiraachisaa jira jechuudha dhaabbanni kun. Dhaabbanni kun wayitaa ammaa kana gamoo abbaa darbii 15 magaalaa Finfinnee keessatti baasii qarshii biliyoona 5 kan gaafatu hojjechuu irratti argama jechuudha. Gamoon kun ijaarsi isaa xumuramee sadarkaa finishingii yookaan xumuraarra gaheeti jira jechuudha. Dhaabbata kana xumuranii gara tajaajilaatti galchuudhaaf itti gaafatamummaa nama muraasa qofaa miti. Lammiileen Itoophiyaa dhaabbileen dhuunfaatii fi mootummaa abbootiin qabeenyaa hundinuu itti gaafatamummaa qabanii dhaabbata kana gargaaruudhaaf jecha keessattuu akkaawuntii teelee birrii irraa eegalee kanneen baankii hundaa 79 lakkoofsi akkaawuntii herreega baankii hundaa lakkoofsisaa 79 jechuudha. Kana malees magaalota 15 akka biyyoolessaatti jechuudha. Magaalota 15 keessatti buufataalee fayyaa tajaajila fayyaa manguddootaaf kan kennuu fi iddoo tursiisaa ijaarsa gaggeessuu irratti jira jechuudha akka sadarkaa biyyoolessaatti jechuudha. Kanaafuu piroojeektiin qabatanii deemaa jiran piroojeektii salphaa miti. Piroojeektii kana kophaa isaaniitti galmaan gahuu hin danda'anii deeggarsaa fi gargaarsi nama hundaa ni barbaachisa waan ta'eef namni hundi gargaarsa kana taasisuu qaba. Gargaarsa kana yommuu taasisan maallaqa qofa osoo hin ta'in manguddoota kanaaf waa hedduutu barbaachisa. Uffata barbaachisa, kophee barbaachisa, kana malees meeshaalee manaatii fi wantoota garaagaraatiin isaan cinaa dhaabbachuu qaban jechuudhaan ergaa keenya nutis dabarsuu barbaanna jechuudha. Egaa kanaan gamattis keessattuu YouTube chaanaalii Meqedooniyaatiin kallattiidhaan akkasumas illee
Seefu YouTube irrattis kallattiidhaan tamsaasa kallattiitiin jechuudha akka biyyaalessaatti haa ta'u akka addunyaatti gargaarsi garaagaraa godhamaati jira. Ergaa gabaabaa 80 takka 60 takka irrattis kan sassaabbiin galii godhamaa kan jirudha. 79 akkaawuntii lakkoofsa Maqdooniyaa kan ta'e irrattis namoonni garaagaraa addunyaa mara irratti argaman nama gargaaruudhaaf nama ta'uun gahaadha jedhanii namni hundinuu waan danda'aniin gargaarsa kan godhaa jiran jechuudha. Nama hundarraa gahee qarshii takkarraa eegalee nama hundarraa gaheen guddaa eegama jechuudha. Egaa kabajamuu daawwattoota keenya irra deebi'uudhaan baga ayyaana Faasikaa bara 2017 nagaan geessan isiniin jenna. Nu waliin taatanii nu hordofaa jiraachuu keessaniif galanni keessan guddaadha. Sagantaan keenya ammaas itti fufa. Ispoonsoroota keenya kanneen sagantaa keenya akka miidhagee isin bira gahuudhaaf nu waliin hojjetan ergaa isaanii daawwannee kan walitti dachaanu ta'a. Eeguu sagantaa keenya ogaa'uu ispoonsora keenya daawwannee walitti dachaanii manguddoota keenya egaa manguddoonni keenya muuxannoo garaagaraa qabaataniiti kan daandii irra kufanii sagantaa ukaa'uu iddoo gargaarsaa kana dhufan jechuudha. Kanaafuu manguddoonni keenya lama as waltajjii irratti bahanii muuxannoo jireenya isaanii nuuf qoodan jechuudha. Kanan gamattis manguddoon tokko walaloon qabaa jira. Walaloon isaa laata maali? Manguddoonni as keessa jiran dandeettii garaagaraa warreen qaban warreen kaleessa biyya tana keessatti seenaa garaagaraa hojjetanii wantoota garaagaraa hojjetanii sadarkaa garaagaraa irra turan arraan tana as keessatti argamanidha akkuma reefuun jennee jechuudha. Kanaafuu arraan tana keessummoota keenyarraa manguddootan asitti argamanirraa seenaa jireenya isaanii ni qooddanna. Akkasumatti illee walaloo isaanii biraan geenya ta'u jechuudha. Ergaa ispoonsoroota keenyaatti achi dabarree hoggee as deebinu immoo keessummoota wajjin kan walitti deebinu ta'a. Nu faana tura. Ayyaana Faasikaa bara 2017 nagaan geessan isiniin jenna. Ergaa ispoonsoroota keenya daawwannee walitti dachaanii egaa kan jirru kabajamoo daawwattoota keenya sagantaan keenya miidhagee akka isin bira gahuuf keessattuu nuyi gaazexeessitoota sagantaa kana qopheessaa jirruun gamatti ogeeyyii kaameraatii fi piroodakshinii akkasumattis teeknishaanonni keenya hedduun asitti argamuudhaa fi istuudiyootti argamuudhaan dhamaatii hedduu taasisuudhaan egaa sagantaa kana akka isin bira gahu taasisaa jiran jechuudha. Hundaa'uu maqaa keessaniin baay'ee isaan galatoomfannaati. Egaa gara waltajjii keenyaatti deebina. Waltajjii keenya kanarratti manguddoonni keessummoonni keenya lama asitti argamaniiti egaa kan jiran jechuudha. Keessummoonni keenya kunniin egaa jireenya isaanii keessatti muuxannoo garaagaraa horataniiti egaa kan sadarkaa amma irra jiran irra gahan jechuudha. Jireenya isaanii keessatti muuxannoon isaanii maali? Wayita ammaa haala kamirra jiran kan jedhu kan isaanii hojii turtii gabaabduu taasisnu ta'a. Gaa turtii keenya kan taasisnu dura wal baruudhaani takka takkaan wal barree isaa dhufanii eenyu isaan jedhanii kan jedhu erga wal barree booda gara gaafii keenyaatti isaan ceesisna jechuudha. Mee dura obbo isinirraa haa eegalluuti mee wal haa barruumee eenyu isiniin jedhanii. ሁሉም አስቀድሜ ስሜ ሻምበል መስፍን አበበ ይባላለሁ። እኔ የቀድሞ ሰራዊት ደርግ አባል ነበርኩ። ከዛም 2013 የ13 ዓመት ከኢህአዴግ ወታደር ጋራ 25 ዓመት አገልግያለሁ። በደርግ ሰራዊት ውስጥ 12 ዓመት ሰርቻለሁ። በአጠቃላይ 32 ዓመት ከሰራዊት ውስጥ አገልግዬ ወጥቼ በዚህ ቅድማ መቄዶንያ ውስጥ ቀድሞ አቶ ቢኒያም በለጠና ወይዘሮ ኃይለኒ የከበረውን በዓል እንኳን አደረሳችሁን እላለሁ። ከሁሉም አስቀድሜ እናንተ በፊት እኔ ሰራዊት ውስጥ ገብዬ የነበርኩት በዚህ ህመም ምክንያት ብዙ አገር ውስጥ ቆስዬ ደምቼ ወጥቻለሁ። ስለዚህ ከዚህ እንደመጣሁት ከነዚህ ጋራ ቢኒያም ልጆች ከሁሉም ትንሹም ትልቁም ሳይል ሁሉም እኛን እያንከባከቡን አኑረን አድርሶናል። ለዚህ ሰው ብለን የታያችሁ ነው ሁሉ ሰራዊት ህዝብ ሁሉ በእነሱ ምክንያት ነው። እኛ ከዚህ እንቀጥለን በአሁኑ ሰዓት በድሬዳዋ ከተማ ነዋሪዎች ሁሉ በሁሉም በ2017 በዓል እንኳን አደረሳችሁ ስም በእናንተ ስም ይጠይቃለሁ። እኛ ጎን ሆነው ተሰልፈውን የረዱንና ያንከባከቡልን ሰዎች ሁሉ በሰላም ያደረሳችሁ ይላለሁ። አመሰግናለሁ። እሺ፣ ስሜ ጥላሁን ኃይሉ ይባላል። የመቄዶንያ በጎ አድራጎት ማህበር የገባሁት በ2013 ነሐሴ ወር ላይ ነው። የመጣሁት ከሐረር ነው። ከሐረር ስመጣም
በጣም ታምሜ መሄድ አቅቶኝ መንቀሳቀስ ሳልችል ከዛ ነፃ ሕክምና ፍለጋ ለጋሃሬ ሲስተር ቤት አለ ተብዬ ነው ከሐረር የመጣሁት። እዚህ ከመጣሁ በኋላ ግን እነሱ መንገድ ላይ አግኝተውኝ የመቄዶንያ አባል ነን፣ ችግርህን ሁሉ እኛ እንወጣለን በማለት ወደዚህ ይዘውኝ መጡ። ልብሴን ቀይረውልኝ ገላዬን አጥበውኝ በወቅቱ በጣም ታምሜ ነበር። ከዛ በኋላ ሆስፒታል አስገብተውኝ አስፈላጊውን ሕክምና ተደርጎልኝ ቆንጆ እንክብካቤ ተደርጎልኝ አሁን እንደምታዩኝ ለዚህ በቅቻለሁ። እንኳን መላውን የድሬዳዋ ሕዝብ የኢትዮጵያን ሕዝብ እንኳን ለፋሲካ በዓል በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እወዳለሁ። እሺ ሁለታችሁም እንግዶቻችን ከልብ እናመሰግናለን። አባቴ እዛው ያዟትና ማይኮን እስቲ የሚቀጥለው ምናልባት ደጋግ ኢትዮጵያውያን እያደረጉ ባለው ድጋፍና እርዳታ ነውና እዚህ ውስጥ እርሶም እና የመሳሰሉት አባት እናቶቻችን እዚህ ውስጥ እየቆዩ ያሉትና ለነዚህ ለደጋግ ኢትዮጵያውያን የሚያደርጉላችሁ ድጋፍ እስያው ምን ይሰማችኋል? ከፍተኛ ደስታና ክብር ነው የሚሰማን። በእውነት ክቡር ዶክተር ቢኒያም በለጠ ሰውን ለመርዳት ሰው መሆን በቂ ነው ብሎ የጀመረውን ይህንን መልካምና በጎ ስራ ከሱ ጎን ተሰልፈው የጀርባው አጥንት ሆነው ቀን ከሌሊት ከኛ ሳይለዩ በተለያዩ በበዓላቶች በሙስሊም በክርስቲያን ከጎናችን ሳይለዩ የድሬዳዋ ከተማ ሕዝብ ከጎናችን ተሰልፈው የሚያስፈልገውን ሁሉ ትብብር እያደረጉልን እየረዱን እየደገፉን ይገኛሉ። በዚሁ ቀጥሉበት፣ በዚሁ ግፉበት ለማለት እወዳለሁ። እርሶም ከልብ እናመሰግናለን እዚህ ስለመጡ። ያው የህይወት ልምዶን ሊያካፍሉን እዚህ መጥተዋልና እንዲያው ኢትዮጵያዊነት ደግነት ነውና ኢትዮጵያዊነት መተሳሰብ ነው፣ አብሮነት ነው፣ አንድነት ነውና በአንድነት በአብሮነት አባት እናቶቻችን መሬት ላይ እንዳይወድቁ በማለት እያደረጉ ላሉልን ድጋፍ ምንድነው ምስጋናዎት? በጣም አመሰግናለሁ። ከዚህ ቀደም ስል ብዙ አገሮች እነዚህ ህዝብ ብዙ አገልግሎናል። መቄዶንያ ውስጥ የገቡን ቀን ጀምረን እኛ 12 ዓመት ከ6 ወር አካባቢ ደርሻለሁ። እነዚህ ሁሉ በእነሱ ኃይል ናለን። በሰላም ደርሰናል። በሰላም ያገናኘን የዓመቱ ያደርሳቸው ይላለን። እሺ እንግዲህ አሁን እየተደረገ ያለው ድጋፍ እንዲያው ካለው ችግር አንጻር በቂ ባይሆንም ጥሩ ነው። ግን አሁንም ድጋፍ ማድረግ የሚፈልጉ አካላት አሉና ሁሉንም ኢትዮጵያውያንን በድጋፍ እንዲረባረቡ የምታስተላልፉት መልእክት ካለ? እሺ መልእክቴን ከማስተላለፌ በፊት ለድሬዳዋ ሕዝብ እንዲሁም ለድሬዳዋ ከተማ የጻፍኩት ግጥም አለኝ። በመቄዶንያ ያለን አረጋውያኖች ለድሬ ነዋሪዎችና ለራሷ ለድሬ ከተማ የምስጋና ግጥም። ሙሉ ስሟን ሲጠሯት 4 ፊደል ያላት በሁለቱ ፊደል የሚያቆላምጧት አትክልት ፍራፍሬው የሞላባት የኢትዮጵያ የሰላሟ ንግስት ለነዋሪዎቿ ኩራት ሁሉም በነፃነት ኮርቶ የሚኖሩባት ብሔር ከብሔር ተስማምተው ያሉባት ተዛምተው ተጋብተው ልጅ የወለዱባት የሁሉም ሃይማኖት ተከብሮ ያለባት የሰላም ዳመና ያጠላባት ፈጣሪ እጁን የጫነባት የበረሃዋ ንግስት ድሬ ከተማ ናት። በሰላም አጥር የታጠረች እውነትም ድሬ ከልቧ ፍቅር ነች። ድሬ ምን ጠፍቶ ሁሉም ያድራል በልቶ ኮኔል ሐሺም የቤት ባቅለዋው ሙሸበክ ሀልዋ ቶሎዝ ሀልዋ ለዱ ሌላም ጣፋጭ ምግቦች የሚዘጋጁባት ሁሉም እንደየአቅሙ ገዝተው የሚመገቡት ደግሞ ለጋሃሬ ይመኙ ድንች ቤት ድንች ሰላጣውን በልተው የማይጠግቡት ከሰናፍጭ ጋር ድንች ጣል አድርገው የገንደ ቆሬን ንፍሮ የቀመሰ ያውራው ቀፊራ አዳራሽ ገብቶ አረ ምኑ ጠፍቶ ሁሉም ነገር ሞልቷል። ማንም እንደ አቅሙ ሸምቶ ይገባል። ያለው በሌለው ላይ የማይኩራሩባት ሁሉም በፍቅር አይን የሚተያይባት የለም እንደ ድሬ የትም ብትተኛ የማይበላ ካውሬ ድሬን ውብ አድርጎ ሊሰራት ቀን ከሌሊት የሚታገልላት በድሬ ህልውና የማይደራደር
መስማት የማይፈልግ የሰዎችን ችግር ለድሬ ሰዎች ለአንድነታቸው ለዘላቂ ሰላም ለአብሮነታቸው እግዚአብሔር አምላክ የሾመው አንድ ሰው አለ ዋስ ጠበቃቸው። የሁሉን ሃይማኖት አክባሪ ጸጋውን የሰጠው ፈጣሪ ሁሉንም በአንድ አይን የሚመለከተው ሀብታምና ደሃን በኩል አይን የሚያየው ለድሬ ከተማ ፈጣሪ የሾመው በህብረተሰቡ ተወዳጅ የሆነው አሮጊት ሽማግሌ የመረቀው ክፉ አይንካብን የተባለው ከሙስሊም ክርስቲያን የሰው ፍቅር ያለው በአረጋውያን ሁሌ የሚመረቀው እውነቱን ተናግረን የምንመሰክረው በአይናችን ያየነው የምስኪኖች አባት ከዲር ጀዋርን ነው። አረ ስንቱ ተነግሮ ያልቃል የድሬን ሰዎች ውለታ ማንስ ይረሳዋል? የመቄዶንያ የጀርባ አጥንት ሆነው ዘርና ሃይማኖት ሳይከፋፍላቸው በአንድ መንፈስ አንድ እውነትን ይዘው የፈጣሪያቸውን ትእዛዝ አክብረው አዲስ ዓመት መግቢያን ዘመን መለወጫን ሞሊድና አረፋን የአብይ ጾም ፍቺ ፋሲጋን የረመዳን ጾም ፍቺ ኢዳል ፈጢርን ኒካና አሩዛን ልደት ክርስትናን ሙት ዓመት ቁርባንን የተማሪዎች ምርቃትን ምንም ሳይጎልብን ሁሉም ዝግጅት ከኛ ሳይለዩን ይሄው እስከ ዛሬ አሉ ከጎናችን። ምን ይሄ ብቻ የየገዳማቱ የሰንበት ተማሪዎች በበጎ ፈቃድ የተደራጁ ተማሪዎች ወንጀልን ለፍርድ የሚያቀርቡ ፖሊሶች በዓልን አድማቂ ህፃናቶች አለንበት ግቢ እኛ ድረስ መጥተው ከአረጋውያን ምርቃት ፈልገው ማንም ሳያስገድዳቸው ሰውን ለመርዳት ሰው መሆን በቂ ነው የሚለውን የቢንያምን ሐሳብ ደግፈው ልብሳችንን አጥበው ጸጉር አስተካክለው ጥፍራችንን ቆርጠው ጺማችንን ላይተው ውበትን አልብሰው በደስታ ይመለሳሉ ወደ የቤታቸው። አረ ስንቱን አውርቼ ጨርሳለሁ። በአጠቃላይ ድሬን አመሰግናለሁ። የድሬ ህዝብ ውለታ አለ በውስጣችን መቼም አንረሳም በህይወት እስካለን። ታዲያ ከዚህ ሌላ ምን ምስክር ያሻል? ለድሬ ነዋሪዎች ለሙስሊም ክርስቲያን ምስጋና ይገባል። ፈጣሪ ይመስገን ፍቅር ለሰጣቸው እንመርቃለን ክፉም አይንካቸው። በጣም እናመሰግናለን። ለግጥማችሁም ለቆይታችሁም ከልብ እናመሰግናለን። ከመጀመሪያው ዳወቶተ keenya akkuma agartan gaa keessattuu waltajjii irratti manguddoonni keenya dhufanii muuxannoo isaanii waliin qoodanii jiranii. Kana malees walaloo bareedduu miidhagduu magaalaa Dirree Dhawaatii fi hawaasa ishee jaalala tokkummaa fi hojii jireenya ishee irratti xiyyeeffate bifa miidhagaa kanaan nuuf dhiyeessanii jiranii galatoomaa ulfaadhaa horaa bulaa jennaanii ni gaggeessinaa gara waltajjiitti nu simadhaame. Ani carraan qaba dhugatti. Carra qabeessi carra. Naamil kootee jirti. Du'aa goraddeetiin beemana. Turtii bareedaa taasisnee keessattuu muuxannoo isaanii waggaa hedduu keessattuu daangaa biyya eegsisu keessatti birmadummaa biyya eegsisu keessatti namoota wareegama hedduu kaffalanii qaamaan miidhamanii biyyaa jecha fayyaa isaanii waa hedduu dhabanii wareega kaffalanii sadarkaa ammarra jiran gahenidha. Kanaafuu manguddoota keenya abbootii keenya kana kabajaatu isaanii mala. Kanaafuu hawaasni biyyatti namoota kana yaadachuu qaba. Haala kamiyyuu keessatti ta'ee abbootii keenya manguddoota keenya kana yaadachuun dirqama nurra jira jechuudha. Kana malees gaa keessattuu walaloon asitti dhalaawee dhugumatti walaloo ajaa'ibaati. Walii wajjummaa hawaasa Dirree Dhawaa akkasumattis hooggansa kantiibaa Kadir Juhaar akkaataa itti ibsan haala ajaa'iba ta'een ibsanii badhaasaas harkatanii jiran. Kiloomu sagantaan keenya haala miidhagaa dansaa ta'een haala akkamitti miidhagee bareedee nyaataa dhugaa guyyaa akkuma jettee ayyaana beekama. Akkasumatti jibbeeffee jira. Sagantaan keenya sagantaa addaa qophii addaa ayyaana Faasikaa Maqdooniyaatti godhaa jirrutti dhufteetti jirti. Sagantaa kanneen sagantaalee keenya garaagaraa
Anuguutu sagantaa keenyaa ispoonsar gochuudhaan dhaabbileen garaagaraa shoora guddaa taphatanii jiran erga balageessanii isaanii erga ispoonsaroota keenyaa amma duraas hordofnee daawwannee as deebinee jira jechuudha. Hunda isaaniitiin ulfaadhaa galatoomaa isaanii jennaan. Akkuma isaan jette sagantaan keenya itti fufa nyaachaa dhugaa gammadaa booharaa dhumarratti shubbisaas ni qabna. Ni shubbisna. Abbootii keenya wajjin ni dhiichisna, ni shubbisna, ni gammanna. Akkasitti adda baana jechuun salphumatti addan baanu. Kanaafuu sagantaan keenya kan itti aanu waahilli keenya Baarnaabaas Yilmaa ayyaanni Faasikaa kun sadarkaa biyyoolessaattis ta'ee akka idil addunyaatti haala kamiin kabajamaa biyyoota garaagaraa keessatti haala kamiin kabajama kan jedhu nu daawwachiisee kan walitti dachaanu ta'a. Achumaanuu ergaa ispoonsaroota keenyaa ni daawwanna jechuudha. Kanaafuu ulfaana turaan mallee turtii waan wajjin godhaa jirtaniif waan filattaniif galatoomaan fadha isiniin jenna. Kan argamnu Maqdooniyaa Dirreetti. Ulfaana turaa. Goftani Yesus doamoe kabaja mergabat tolmae wanjo garbuma barbadese moi chaijolle sablapse. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya jalqaba irratti baga ayyaana du'aa koo gooftaa Yesuus Kiristoos yookaan ayyaana Faasikaa nagaan geessan jecha guyyaarran tana ayyaanni Faasikaa addunyaa irratti bifa kamiin kabajama kan jedhuu fi biyyoota kamtu irra caalaa kabaja kan jiru isin biraan kan geenyu ta'a. Turtiin keessan hamma dhumaatti nu faana ta'uun afeerraa keenya. Ayyaanni du'aa ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoos yookiin Faasikaa Itoophiyaatti hordoftoota kiristaanaa hunda biratti guyyaa dilbataa kan kabajamuun beekamudha. Keessumaa hordoftoota mana amantaa kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biratti yeroon kun yeroo itti soomanni baatii lama ture itti hiikamudha. Ayyaanni kun ayyaana guddaa fi kiristaanonni kaan kabajanii torbaan tokko booda kan kabajamudha. Ayyaanni kun ayyaana guddaa fi kiristaanota biratti iddoo olaanaa kan qabudha. Kanaafis ayyaana du'aa ka'uu kiristaanota Ortodoksii jedhamuun ni beekama. Guyyaa kana kiristaanonni Ortodoksii biyyoota giddu gala Itoophiyaa keessattis ayyaanichi bifa ho'aa ta'een kan kabajamu waggaa ta'u taateewwan ayyaanaa fi aadaa garaa garaatti kabajataniif maalummaa ayyaana du'aa ka'uu Ortodoksii yookaan Ortodoks Iistar akkaataa biyya Arabaatti kabajamuu fi kaanis kan isin biraan geenyu ta'a. Ayyaanni Faasikaa akka addunyaatti lama. Ayyaanichi kun maaliif lama ta'e kan jummo? Ayyaanichi tokkuma ta'ee haa ta'u malee biyyoonni addunyaa yeroo adda addaa lamatti kabaju. Garaagarteen kun kalendarii yookaan dhahaa Juuliyaanii fi Girigooriyaan fayyadamurraa kan maddeedha. Haala lakkoofsa baraarraan kan hafe sababa biraa tokkollee hin qabu jechuun ibsu mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa manneen amantaa Ortodoksii kanneen akka Giriikii, Qeephroos akkasuma Roomaaniyaan guyyaa ayyaana du'aa ka'uu dhahaa Juuliyaanerii irratti kabaju. Kalendariin Juuliyaan dhaloota Kiristoos dura waggaa 45ffaatti Juuliyaas Qeesaariin tolfame. Kunis waggaan tokko hanga dundachee naannoo ofitti fudhatu bu'uura godhuun kan shallagameedha. Kalendariin Girigooriyaan immoo Paaphaasii Girigooriin bara 1582 kan tolfameedha. Kunis astiroonoomii bu'uura godhachuuni. Waggaatti baatiiwwan 13 kan qabdu Itoophiyaan dhahaa yookiin kalendarii adda ta'e qabdi. Ayyaanni du'aa ka'uu immoo maaliif kabajama kan jedhu ayyaanni kun du'aa ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoos yaadachuuf kan kabajamudha. Hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti ayyaana baay'ee guddaadha. Hordoftoota Ortodoksii biratti ayyaanni kun soomana torban 8 yookiin ji'a 2 booda kan kabajamudha.
ayyaanni kun gaafa ibsamu humna waaqayyoo argachuuf cubbuu keenya waaqayyoon kadhanne dhiifama argachuuf diina keenya seexaana mo'uudhaaf humna yookaan ayyaana waaqayyoo argachuudhaaf soomna jechuudhaan namoonni kiristaana ta'anii dubbatu. Inni immoo waaqadha, cubbuu hin qabu, ilaa ani soomeera isinis soomaa jedhee fakkeenya nuuf ta'uudhaaf kan inni kana godhe jechuudhaan ni dubbatu. Soomiin yookiin lagannaan nyaataa guyyaa wiixataa kan eegalu yoo ta'u torban 8 booda ayyaana dilbata irra oola. Yeroo soomana kanaa foon, dhadhaa, hanqaaquu fi bu'aalee horii ta'an ni dhorkamu. Midhaan dheedhii, kuduraa fi muduraa qofaatu ayyamama. Akkaataa seera mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti torban 8 maqaa ofii qabu. Torban xumuraa torban dhukkubbii jedhama. Dhukkuba keenya, badii keenya, adabbii nurra gahuun irra ture nu kaffaluudhaaf torban kana keessa Waaqayyoon Gooftaan keenya torbee dhukkubbii isaatti yaadannuudha jechuudhaan himu. Yeroo sooma guddaa kana seerri mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaa meeshaawwan hafuuraa kanneen akka dibbee, shakshakii yookaan tsinaatsila akkasuma meeshaalee muuziqaa kamiyyuu waliin rukutuun dhorkaadha. Kanaaf baganaan faan bal'inaan ni caqafamu. Itoophiyaan Paappaasii osoo muuduu hin eegalin dura yeroo dheeraadhaaf Paappaasiin Masriirraa muudamuuf ture. Kana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan ala manneen kiristaanaa obbolaa kan jedhaman jiru. Biyyoota Arabootaa amantaan isaanii Ortodoksii ta'an immoo biyyoota Arabaa hordoftoonni amantaa Ortodoksii keessatti argaman keessaa tokko Masriidha. Masri keessa manni amantaa Ortodoksii Kooptik Ortodoksii Church waggaa dheeraa lakkoofsisteeti kan jirtu. Isaan yeroo ammaan tana haalli kadhata isaaniitii fi haalli galata isaanii kadhannaa isaaniillee afaan Arabaatiin. Manni amantaa Kooptik Ortodoksii Masri keessaa mana kiristaanaa ijoo waggaa ta'u USA fi United Kingdom dabalatee manneen kiristaanaa fi hordoftoota hedduu qabdi. Manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo illee Dubaay keessa jiran Ortodoksummaa isaaniitti baay'ee jabaatoodha jechuudhaan ni dubbatu. Hordoftoonni Ortodoksii Masrii mullu affeeluun alatti guyyoota ayyaanaa dura adamoonis baratamaadha. Gaafa dubbatamu abaluu akkasittiin foon nu nyaachise sooma nu hiiksise jedhee hawaasni dubbata. Kuruphee fi bosonuu kan adamsanii jiru. Kunis ayyaana ittiin ooluuf jechuudhaan hawaasni ni dubbata. Manneen kiristaanaa warra lixaatti hanqaaquun fakkeenya du'aa ka'uu fi jireenya haaraatti fakkeeffama. Ibsa waa'ee suuraa keekii Paaskaa jedhamuu fi hordoftoonni amantaa Ortodoksii soomana kan itti hiikanidha. Hanqaaquun Itoophiyaa keessattis nyaata soomana itti hiikan keessaa isa tokko. Keessumaa ittoon handaaqqoo yookiin lukkuun qophaa'u beekamaadha. Halkan ka'anii hiikuunis akkasuma. Ittoo biratti tittuu akkasumas foon baratamaadha. Namoonni kun immoo bulanii guyyaa borummaa hoolaa ni qalu yookiin sangaa qaluun qircaa yookaan foon hirachuunis waanuma adeeffamedha. Akkasumas ayyaana booda guyyoota walitti aananiif ollaan firri ciree laaqana darbees irbaata dabareedhaan wal waamuun ni jira. Ogiyyiin soorata soomana dheeraa booda nyaata cooma qabu of eeggannoodhaan akka nyaatamu gorsu. Ayyaanni Faasigaadha biyya Itoophiyaa keessatti galgala guyyaa sanbataa yookaan guyyaa sabtiirraa eegalee nyaanni kan qophaa'u yoo ta'u halkanirraa yeroo sa'a 9tti soomanni kan furamudha. Gaafa soomni furamu ollaan wal waamee wal ga'ee soomana kan wajjin furamu.
soomana furuudhaaf immoo wantoota irraa soomanamaa ture hundumaa yeroo nyaatanitti soomanni kan furamu ta'am. Isaan keessaayis aannan, foon akkasuma killee dabalatee wantoota irraa soomanaa turan gaafa nyaatamu soomanni hiikame jedhama. Soomanni immoo gaafa dhumaa soomana goggoysoo kan jedhamu guyyaa jimmataa irraa eegalee saftii aladazaa sagalee yookaan guyyaa sanbata guddaa guyyaa sanbata xinnaa naannoo sa'a sagalii kan hiikamu ayyaana du'aa ka'uu gooftaan Yesuus Kiristoos sa'aatiitti du'aa ka'e jedhamuudhaan soomanni kan itti hiikamudha. Guyyaan sanbata xinnaa yookaan guyyaan aladaa guyyaa gooftaan Yesuus Kiristoos du'aa itti ka'e jedhamee kabaja guddaadhaan guyyaan sun haalii fi ollaan wal waamanii wajjin gammaduudhaan dibbeen guyyaan torban dhukkubiidhaan rukutamne sanaaxinii yookaan sibiilli walitti rurrukutamuudhaan faarfannaalee garaagaraa miidheessan kan walitti hin rukutamne guyyaa san rukutamuu ni eegalu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa irraan tana ayyaana faasikaa sababeeffachuudhaan sagantaa walitti qindeeffannee isin biraan geenye kana fakkaata. Saganticha qopheessuudhaan kan isin biraan ga'e Barnaabaas Yilmaati. Kurfeeffanni keenya guyyaa irraa sumaan goolabama. Ayyaana gaarii. Bagageessanii